Okay, students, welcome to my grade 12 unit 1 fundamental concepts of macroeconomics. Egaan barattootaa akkuma beekamu kanaan dura barnoota economicsii kutaa 9 kutaa 10 fi 11 irratti ibsa saniif laachaa tureera. Keessumaa bara 2017 jalqabarraa kaasee jechuudha. Haa ta'u malee hir'ina yeroo irraa kan ka'e al takkatti kan grade level arfanuu isiniif dhiyeessuu hin dandeenye. Kanaaf jedhee kan 9, 10, 11 hanga tokko isiniif hojjedheera. Amma immoo kan yuunitii 12ffaa kan cimsinee itti fufnu ta'a. Kana malees gaaffii garaagaraallee kan intiraansiidhaaf isin qopheessu in hojjenna jedhee yaada yoo Waaqayyo nu gargaare. Inni kun immoo hirmaannaa keessatti murteessa jechuudha. Yoo baay'inaan isinitti tolee hordoftu ta'e anis yeroo koo kennee irratti isiniif hojjechuu isiniif qopheessuudhaaf amma Waaqayyo nu gargaaretti nan yaala. Isinis immoo kanaaf of qopheessuun isirraa eegama. Hiriyoota keessaniif sheer gootanii biraan ga'uudhaan hirmaannaa keessan dabaluu barbaachisa jechuudha. So when we start our discussion, in our previous discussions, especially starting from grade 9, we have seen the definition of economics. Simply when you define economics, it is the science of scarcity. When we say the science of scarcity, economics is emerged because of what? The resource is limited. Maanni economicsiin siruma isaattuu kan saayinsiinsaa barbaachiseef economicsiin jalqabaaf kan inni uumameef iyyuu maaliifi qabeenyi ijaa hir'ina qabuuf yookiin immoo economic resource kan jennu akka barbaadamutti nama hunda biraan ga'uun ijaa hin danda'amne, fedhii nama hundaa guutuun ijaa nama hin danda'amne maal barbaachisa jechuudha? Science of scarcity yookiin immoo saayinsii waa'ee scarcity kana limited resource kana akkamitti itti fayyadamuu qabna jedhu barbaachisummaa ta'e argamnaan economistoonni garaagaraa gara qorannaa sanaatti deeman jechuudha. Kanaaf egaa economics yeroo define godhan how the societies or households manage the scarce resource kan jedhuu fi kan kana fakkaatan definitionii garaagaraa itti kennaa dhufan jechuudha. Kanumaan wal qabatee economicsii damee baay'ee akka inni qabu ibsaniiru. Keessumaa immoo dameen lamaan micro economicsii fi macro economics jedhaman baay'ee main branch or major categories of economics jedhamanii warra waamaman ta'uu isaanii. Micro yeroo jennu immoo akkuma maqaan isaa ibsu micro jechuun small jechuudha. Kanaaf a part or a branch of economics that can deal with small economic activities jechuu akka ta'e, macro economics yeroo jennu immoo MA dhaan kan ka'u sun jechuudha. Maanni kan inni ibsu it is the branch of economics that deals with the large economic activity, aggregate economic activity or whole economic activities jennee fudhannu kan ibsinu macro economics dha. Kanaan kan wal qabate bal'inaan wanta baay'ee ilaaltanii turtanidha jechuudha. Amma egaa as keessatti akka objectivitti kan kaa'ame unity kana keessatti inni tokkoffaan identify the difference between macroeconomic and microeconomics jedha. Kanaaf egaa garaagarummaa macroeconomics fi microeconomics kan ilaallu ta'a jechuudha. Describe the focus areas of macroeconomics jedha. Kanaaf macroeconomicsiin xiyyeeffannoon isaa inni guddaan maalidha kan jedhullee asirratti kan laallu ta'a jechuudha. Analyze different challenges of macroeconomics kan jedhullee akkuma kana. Kanaaf macroeconomics if challenge kan ta'an way immoo challenge gidha jennee kan fudhannu maal jennee ilaaluu dandeenya. Differentiates classical Keynesian and monetarist macroeconomics jedha. Egaa asitti school of thought of macroeconomics kan jedhu jalatti egaa kan nu ilaallu jechuudha. Isa kana jalatti immoo egaa economistoonni garaagaraa theory garaagaraa develop godhaniiru, ibsa garaagaraa economics irratti laataniiru. Kanaaf yaadota garaagaraa calaa ibsaniiru. Yaadota isaanii sana immoo gabaabsinee kan ejjennoon isaanii xiyyeeffannoon
Economist isa kamii maalidha isa kan jedhu kan bal'inaan jalatti ilaallu ta'a jechuudha. Explain the contribution of different schools of thought for the development of macroeconomics jedhu illee ilaalla jechuudha. Kanaaf egaa hirmaannaan ikoonomistoota garaagaraa kilaasikaalii jalatti ta'uu danda'a, niyoo kilaasikaalii jalatti ta'uu danda'a, keeneeziyaan, niyoo keeneeziyaan, monitaristis warri kun hundiyyuu guddina maakiroo ikoonomiksii keessatti gahee maalii taphatan isa jedhamu kan bal'inaan itti fufnee ilaallu ta'a jechuudha. Kanaaf warri kun warra akka objektiiviitti fudhannedha. Akka kii konsepti jennee kan fudhannu immoo as keessatti maakiroo ikoonomiksiin jira. Maayikiroo ikoonomiks, maakiroo ikoonomiks, macro economic goals, macro economic variables, GDP, GNP or gross domestic product fi gross national product kan jennu jechuudha. Economic growth, inflation, unemployment, business cycle, trade balance warra kun akka key term jennee yookiin qabxii ijoodha jennee warra ilaalluudha jechuudha. Kanaaf kallattiidhumaan amma kan itti deemnu garkamii definition and focus areas of macroeconomics revisited jedha. Kanaaf egaa jalatti objektiiviin inni jalqabaa kan kana maali jennee fudhanne at the end of this session you will be able to define macroeconomics. Kanaaf egaa objektiiviin keenya qabxii kana jalatti maalidha? Macroeconomics define gochuudha jechuudha. Macroeconomicsiin maalidha kan jedhu ibsuu danda'uu qabna jechuudha. Kan biraa explain the focus areas of macroeconomics. Kan biraa immoo macroeconomicsiin maal irratti xiyyeeffata jedhamu isan kanallee kan bal'inaan ibsinu ta'a jechuudha. When it comes to the definition of macroeconomics, conventionally economics is divided into two, this including microeconomics and macroeconomics. Egaa akkuma yaadattan microeconomics fi macroeconomics itti gargar qonna jechuudha economics. Kanaaf akkuma dura siniif kaasuu yaale microeconomics studies individual decision making behavior of different economics such as household, firms, governments and disaggregate level at the disaggregate level. Kanaaf egaa inni walumaa galatti kan gara dakaatti gara jalaatti yookiin immoo gara naannoo hawaasaatti kana jechuun maal jechuudha? Galii nama dhuunfaa ta'uu danda'a, baasii nama dhuunfaa ta'uu danda'a, individual income, individual demand, individual supply, households income, households supply, farmers production or supply waan akkasii wal qabatanii akka jirutti waa'ee maalii ibsa? Waa'ee maayikrooti jechuudha. Maayikiroo yeroo inni iyyuu small jenneerra. Small yeroo inni immoo small economic activity decision making of individuals, households and firms akka dhuunfaatti jechuudha. At this aggregate level yeroo inni akka sadarkaa gadaanaa irratti jechuudha. Kanaafi waa'ee kanaa kan qoratu microeconomics dha jechuudha. On other hand, macroeconomics studies overall or aggregate or total jechuu dandeessu behavior of economy such as the overall level of output. Egaa kun amma maal ibsa? Macroeconomics ni overall or aggregate behavior of the economy jenneerra or total jennee fudhachuu dandeenya. Akka biyyaatti wantoota inni kan karaa economicsiitiin qorataman hundiyyuu macroeconomics jalatti kan isaan qorataman jechuudha. Inni kun immoo fakkeenyaaf maal ta'uu danda'a? Overall level of outcome or output or production. Kanaaf akka biyyaatti akka waliigalaatti productioniin jiru, outputiin jiru, oomishaaf oomishtummaan akka biyyaatti ibsamu macroeconomics jalatti kan inni boqotu jechuudha. Akkasumas illee prices, overall prices, overall employment kunillee warri kun employment amma hojii kan namoonni argataniif hojiin ala ta'an unemployed kan ta'an kan ittiin ibsinu macroeconomics jalatti jechuudha. Namni dhuunfaa waa'ee namni hojii argachuuf dhabu wanti salaallatu hin jiru jechuudha. Kanaaf akka biyyaatti jechuudha kan ibsuu dandeenyu. Kanaaf yoo hojii dhabdummaan baay'ates kan inni ta'u rakkoo akka biyyaatti kan inni ta'u malee kan dhuunfaa qofa ta'uu hin danda'u jechuudha. Kanaaf wantoonni akkasii kuni walumaa galatti total investment, total payment, aggregate demand, aggregate supply warri kun akka jiranitti maal jalatti boqotu jechuudha? Macroeconomics jalatti qo'atu jechuudha. In other words, macroeconomics studies what happens to the whole economy
or economic system. Kanaaf egaa macroeconomicsiin akkuma waliigalaatti ikonomii keessatti maaltu uumame kan jedhudha kan inni qoratu jechuudha. Walumaa gala ikonomii jechuun ikonomii biyya tokko keessatti fakkeenyaaf Itoophiyaa keessatti gama ikonomiitiin maaltu ta'aa jira, maaltu ta'uu barbaachisa jedhamu kan sana kan ilaallatu kan ibsudha jechuudha. Kanaaf akka biyyaatti waa'ee ikonomii ibsina yeroo ta'e we are dealing with macroeconomics jechuudha. Macroeconomics is a relatively new branch of economics that emerged after the publication of John Maynard Keynes' book entitled The General Theory of Employment, Interest and Money in 1936. Kanaaf egaa jechumtiyyuu macroeconomics jedhu amma bara 1936 akka warra faranjiitti in ibsamne ture yookiin immoo in uumamne ture jechuudha. Kanaaf biraanchii haaraadha jechuudha amma yeroo sanatti yeroo uumamu jechuudha. Innis kan inni uumame eenyuun jenneerraa ikonomistii John Maynard Keynes jedhamuun kan inni uumame jechuudha. Innis maal keessatti kitaaba ofii isaatiin maxxanse keessatti waa'ee macroeconomicsii akkamitti akka inni hojiirra oolu akkamitti akka inni ibsamu waan hunda isaa kan qoratee dhiyeessee kitaaba isaa sana keessatti jechuudha. John Maynard Keynes kan jennu kun jechuudha. The General Theory of Employment, Interest and Money jedhamee kan ibsamu keessatti kitaabni isaa jechuudha. Kanaaf bara 1936tti kan inni kana ibse jechuudha. The word macro egaa akkuma asii ilaaluu dandeenyu macro derived from Greek word macro which means large jechuudha. Kanaaf egaa macro yeroo inni large jechuudha. Bifa sanarraa kaasee egaa kan innis macroeconomics ibse. This term differs from microeconomics. Kanaaf egaa jechi kun maalirraa adda jechuudha? Microeconomics irraa adda jechuudha. Microeconomics irraa adda. Sababiin isaa microeconomics maalirratti xiyyeeffata? Focuses on actions of individual agents with the economy. Kanaaf egaa kan inni microeconomics irraa adda ta'ee fi microeconomics kan irratti xiyyeeffatu individual agent irratti kan inni xiyyeeffatu jechuudha. Haa ta'u garuu macroeconomics maal irratti xiyyeeffata jechuudha? On the economy as whole. Kanaaf macroeconomics immoo akka economy biyyattii waliigalaa irratti kan inni xiyyeeffatu jechuudha. In a nutshell, macroeconomics is the study of the structure and the performance of national economies, of the policies that governments use to try to affect economic performance. Kanaaf egaa macroeconomics kan inni qoratu sadarkaa caasaa fi sadarkaa guddinaa economiin biyya tokko akka waliigalaatti biyya tokko irra jiru akkasumas immoo poolisiin mootummaa akkamitti guddina economii miidhuu danda'a kan jedhuu fi wantoota sanaa wal qabatanii jechuudha kan inni irratti xiyyeeffannoo guddaa godhu jechuudha. Therefore, in order to gain an understanding of broader problems and to find solution, an adequate knowledge of macroeconomics is required or requirement jedheetu kan inni fudhatu jechuudha. Kanaaf egaa tokkoffaa rakkoo ikonomii keessa jiru, lammaffaa rakkoo sanaaf furmaata laachuudhaaf maaltu barbaachisaadha? Beekumsi macroeconomics baay'ee murteessaadha jedheetu kan inni ibsu jechuudha. Kanaaf macroeconomics qorachuun kan barbaachiseef jechuudha. Maaliif? Tokkoffaa rakkoo akka biyyaatti jiru ikonomiidhaan wal qabatee jiru akkuma sana immoo rakkoolee sana furmaata akkamii laachuun danda'ama isa jedhamu baruudhaaf maal barachuun dirqama ta'a jechuudha? Macroeconomics barachuun dirqama ta'a jechuudha. Kanarraa kan ka'e egaa kan economics qorachuun barbaachiseef jechuudha. The focus areas of macroeconomics. Focus areas of macroeconomics. Kanaaf egaa macroeconomics maal irratti focus godha, maal irratti xiyyeeffata jedhamu laallaa jechuudha. The focus areas of macroeconomics are aggregate behavior of the economy. Kanaaf egaa akkuma dura kaasne macroeconomics kan inni irratti focus godhu
maal irratti aggregate behavior of the economy over whole economic activity irratti jechuudha. Such as waa'ee maal irratti waa'ee economic growth, waa'ee employment, waa'ee inflation, distribution of income, macroeconomic policies and the international trade jechuudha. Kanaaf egaa aggregate level of economy yeroo jennu economic growth yeroo jennu guddina economy biyya tokko irratti xiyyeeffata jechuudha. Xiyyeeffannoon isaanii guddaan maalidha? Guddina economy biyya tokko economic growth yeroo jennu jechuudha. Akkamitti guddina economy fiduu dandeenya? Yoo maal goone poolisii akkamii yoo fayyadamne oomishaaf oomishtummaa akkamii irratti yoo xiyyeeffanne isa jedhamu irratti kan inni detail focus godhu jechuudha. Employment illee akkasuma hojii bifa kamiin uumuu dandeenya? Hojii dhabdummaan akkamitti hir'achuu danda'a kan jedhu. Inflationiin wal qabatee kan jirus immoo qaala'insa jireenyaa akkamitti to'achuun danda'ama isa jedhamu. Distribution of income yeroo jennu immoo lammiilee biyya sanaatiif akkamitti amma danda'ametti fair distribution of income yookiin immoo galii amma danda'ametti lammiin biyya sanaa galii argachuu danda'u yeroo jennu immoo maalidha? Galii fooyyee qabu, galii madaalawaa ta'e, galii garaagarummaa baay'een uumne kana akkamitti argachuu danda'a kan jedhuu fi kan kana fakkaatan. Kan biraa macroeconomic policies, kan biraa maali? Macroeconomic policies yeroo jennu waan lama of keessaa qaba. Keessumaa taxation fi government expenditure waan jennu of keessaa qaba. Macroeconomic policy kana jechuun maal jechuudha? Akkamitti economy biyya tokko dabaluu dandeenya yookiin guddachuu dandeenya, qaala'insa jireenyaa akkamitti to'achuu dandeenya fi kan kana fakkaatanii maalidha? Macroeconomic policy dhaan kan nuyi to'annu jechuudha. Gibira dabaluudhaan hir'isuudhaan ta'uu danda'a. Akkasumas immoo kan mootummaan uummata isaatiif compensate godhu tajaajila adda addaa mootummaan kennu sana hir'isuuf dabaluu irratti ta'uu danda'a. International trade, import export irratti hojjechuudhaan jechuudha. Kanaaf akka sadarkaa olaanaatti macroeconomicsiin kan inni irratti xiyyeeffatu isaan kanadha jechuudha. The study of macroeconomics helps us to understand and try to find answers for central macroeconomic questions jedha gaasirratti. Kanaaf egaa macroeconomics qorachuun kan inni nu gargaaru maalii fi tokkoffaa gaaffiilee macroeconomics armaan gaditti ibsuuf jirru kana understand gochuuf sirriidhaan hubachuudhaa fi akkasumallee deebii barbaachisaa ta'e laachuufiif fi furmaata barbaachisaa ta'e laachuufiif nu gargaara jedha. Kanaaf gaaffiileen sun warra kami jennee fudhanne warra armaan gaditti tarreeffaman kana torban jechuudha. Inni tokkoffaa macroeconomic questions or central macroeconomic questions jennee warri nuyi fudhanne warri nuyi understand gochuu qabnu, warri nuyi understand goonee isa sanaaf immoo furmaata barbaaduu qabnu gaaffiilee kana torban jechuudha. Gaaffiilee kana torban jechuudha. Inni tokkoffaan what factors determine the flow of total output produced in the economy over time jedheetu kan inni ibsu jechuudha. Kanaaf egaa faaktaroota garaagaraatu miidhuu danda'a, affect gochuu danda'a. Maal? Total output or production keenya economy biyya tokko keessatti akka inni dabalus akka hin hir'atus kan murteessan wantoonni garaagaraa jiru jechuudha. Fakkeenyaaf asirratti employment dabaluudhaan ta'uu danda'a, tarii taxation dabaluuf hir'isuudhaan ta'uu danda'a, foreign exchange wal qabatee ta'uu danda'a, poolisii adda addaa jijjiiruun ta'uu danda'a. Kanaaf production keenya akka inni dabaluuf kan murteessan wantoota baay'eetu jiru jechuudha. Kanaaf egaa wantoonni sun maalidha isa jedhamu adda baasuuf nu gargaara jechuudha. Inni lammaffaa how can a nation increase its rate of economic growth? Lammiin biyya tokko akkamittiin sadarkaa economiin biyya sanaattiin guddatu dabaluu danda'a. Kanaaf inni agriculture irratti hirmaate maal gochuu qaba? Service sector irra inni jiru maal gochuu qaba? Industrial sector irra inni jiru maal gochuu qaba? Isa jedhuu fi karaa kamiin guddina biyya tokkoo dabaluu dandeenya isa jedhamu isa kana gaaffiin inni biraa isa kanadha jechuudha. Kanaaf bifa kamiin eenyu maal yoo godhe isa jedhamu deebisuudhaaf nu gargaara jechuudha. Why do
output and employment sometimes fail kan jedhu gaaffii central macroeconomic questions jennu keessaa isa sadaffaadha. Kanaaf egaa maaliif oomishaaf oomishtummaan hir'ataa yeroo tokko tokko akkasuma hojii dhabdummaan illee maaliif baay'ataa yookiin immoo carraan hojiin uumamuu isaa maaliif hir'achaa deema isa jedhamullee beekuuf nu gargaara jechuudha. Tarii man made factory dha moo artificial factors jennu moo natural factory dha moo maalidha kan kana fiduu danda'u isa jedhamu akka adda baafannuuf nu gargaara jechuudha. Maal qorachuun macroeconomics qorachuun jechuudha. In arfaffaan what are the causes of inflation and how it can be controlled kan jedhullee gaaffii sattaanudha jechuudha. Kanaaf egaa inflation maali kan fiduu danda'u? Cause of inflation yeroo jennu qaala'insa jireenyaa kan fiduu danda'u maalidha? Yoo maal ta'e qaala'insi jireenyaa uumama, yoo maal ta'e immoo qaala'insa jireenyaa to'achuu dandeenya isa jedhamu adda baasuudha. Kanaaf akkamitti immoo to'achuu dandeenya kan jedhullee akka nuyi deebisnu nu gargaara jechuudha macroeconomics qorachuun. Kan biraa how do government policies affect output, unemployment, inflation and growth? Amagaa asirratti immoo poolisii garaagaraa mootummaan yeroo yerootti ni baasa. Fakkeenyaaf income policy ta'uu danda'a. Akkasumas illee macroeconomic policy ta'uu danda'a. Kana jechuun physical policy akkasumas illee monetary policy ta'uu danda'a. Kanaaf warreen kun bal'inaan gara fuulduraatti kan ilaallu ta'u. Haa ta'u malee poolisiiwwan kun akkamittiin oomishaaf oomishtummaa affeekti gochuu danda'u? Hojii dhabdummaa akkamittiin fiduu danda'u? Qaala'insa jireenyaa akkamitti fiduu danda'a yookiin hir'isuu danda'a? Akkasumallee guddina ikoonoomii akkamittiin miidhuu danda'a yookiin affeekti gochuu danda'a kan jedhu affeekti yeroo inni egaa positively negatively ta'uu danda'a. Bifa kamiin isa jedhamu kan bal'inaan akka deebisnuu fi hubannuu fi deebisnuuf nu gargaara jechuudha. Inni kan biraa how can business cycle downturns be managed? Egaa akkuma beekamu business cycle yeroo jennu the fluctuation in economic activity jennee fudhachuu dandeenya or economic fluctuation once it become boom and the other times maybe there's depression. Kanaafi yeroo tokko tokko economiin maal ta'a baay'ee guddina olaanaa agarsiisuu danda'a bara tokkotti, bara biraatti immoo baay'ee gadi bu'uu danda'a. Kanaaf egaa kun akkamitti ta'uu danda'a? Yeroo tokko tokko economiin yoo maal ta'e humna ol baay'ee guddina olaanaa agarsiisa, yeroo kaan immoo akkamittiin gadi bu'a jedhamullee gaaffii kana deebisuuf illee nu gargaara jechuudha. The last question is how does the domestic economy interact with the rest of the world jedheetu kan inni ibsu jechuudha. Economiin biyya tokko yookiin economiin biyya keessaa isa biyya biraa faana akkamittiin walitti dhufeenya uumuu danda'a? Yoo akkamitti walitti dhufeenya uume guddina barbaachisu fiduu danda'a isa jedhamu hubachuu fi akkasumas illee deebiitti laachuudhaaf macroeconomicsiin qorachuun baay'ee murteessaadha jechuudha. Kanaaf egaa kanasitti maal jennee kaafne the focus areas of macroeconomics are aggregate behavior of economy such as economic growth, employment, inflation, distribution of income, macroeconomic policies and international trade. Jennee kan the study of macroeconomics qorachuun maaliif jennee egaa helps us understand and try to find answer for central macroeconomic questions such as which are listed here ማለት ነው. Kanaaf egaa warra makaasne kana adda baafachuudhaaf isaan kana understand gochuuf akkasumas try to find answer deebii barbaachisaa ta'e argachuufidhaaf maal nu barbaachisa jechuudha macroeconomic si qorachuun kanaaf nu barbaachisa jedhamu ishee kan akka qabxiitti qabachuun baay'ee barbaachisaadha jechuudha. Let's continue. These questions are related to macroeconomic goals. Kanaaf egaa gaaffiileen amma armaan olitti kaasne kun torban maal faana wal qabatu? Macroeconomic goals kan jennu faana wal qabatu jechuudha. Kanaaf egaa galme qorannaa macroeconomics gaaffiiwwan kana deebisuu danda'udha jechuudha. The goals include achieving economic growth. Kanaaf egaa gooliin kuni economic goal kan jenne kuni tokkoffaa achieving economic growth guddina economy
fiduudha. Kan tokkoffaa lammaffaa full employmentidha. Yaa economic goal yookiin galmi economicsii tokko biyya tokko yookiin macro economicsii biyya tokko keessatti warra kanaa fi economic growth guddina economy fidu full employment yeroo jennu egaa hojii dhabdummaa baay'ee xiqqeessu akkasumallee full employment of resource. Kanaaf humna namaa qofa osoo hin taane wantoota jiran hojiirra oolchuu danda'u. Kanaaf isa kanallee of keessaa qaba jechuudha. Kan biraa price stability, achieving price stability yeroo jennu egaa no inflation no deflation jechuudha. Kana jechuun maal jechuudha? Price stable ta'e jechuun qaala'insi jireenyaa humnaa waliin jiru akkasumas immoo gatiin meeshaalee humnaa ol gadi bu'ees immoo ikonomii irratti miidhaa geessisuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf inni kunillee karaa biraatiin macro economic goal kan jennu keessaa tokko jechuudha. As well as reducing budgets or balance of payment deficits. Akkuma sanallee balance of payment deficit yeroo jennu maanni baajanni biyya tokko yeroo hundayyuu maal ta'uu qaba? Baasii fi galiinsaa wal madaaluu danda'uu qaba yoo xiqqaate jechuudha. Kanaaf inni akka inni hir'ina nuumne balance budget deficit akka nuumne hir'ina baajetaa akka nuumamne dha jechuudha. Kan biraa galme macro economics and ensuring fair distribution of income in society. Kan biraa immoo maal mirkaneessuudha? Karaa danda'ame hawaasa keessatti galii sirrii ta'e galii karaa sirriitiin fair distribution yeroo jennu osoo loogii hin qabaanne hawaasni galii akka argatu galii jiddu galeessaa akka argatu kan garaagarummaa baay'ee hin uumne jechuudha. Garaagarummaan osoo hin uumamin hawaasa jidduutti galii sana dabaluu kan biraa xiyyeeffannoon isaa jechuudha. Thus a country's macroeconomic health is examined through such goals as the rise in the standard of living, low unemployment and low inflation jedhaga. Kanaaf egaa nageenyi macroeconomics biyya tokko asitti maal jedhama? Macroeconomics health kan inni jedhu kana nageenyi yookiin sadarkaa sirriirra jiraachuun macroeconomics biyya tokko kan inni ittiin qoramu yookiin immoo kan ittiin madaalamu maalidha jechuudha? Through such goals as goolii kana galmaan ga'u keessumaa rise in the standard of living sadarkaan jireenya uummata tokko jijjiiramee mul'achuu quality of life isaa dabaluu. Fakkeenyaaf meeshaalee yookiin immoo dhiyeessaalee garaagaraa fakkeenyaaf infrastructures wantoota akka jennu kan akka bishaanii, kan akka ibsaa, kan akka buufata fayyaa, kan akka mana barumsaa, kan akka daandii warreen kun ammuma hawaasa biraa gahaa deemu amma bishaan qulqulluu fi kan kana fakkaatan hawaasa bira gahaa deemu hawaasni jijjiiramaa jireenyi isaa jijjiiramaa deema jechuudha. Qulqullina jireenyi isaatii jijjiiramaa deema jechuudha. Fakkeenyaaf bishaan qulqulluu yoo hawaasa kana bira gahe bishaan kan dur kan bishaan xuraawaa fi boorawaa yookiin immoo qulqullina hin qabne dhugu har'a bishaan qulqulluu akka argatu ta'a. Sun immoo sadarkaa jireenya uummata sanaa jijjiira jechuudha. Barnoota dhiyeenyatti argatee barachuu hin danda'u yoo ta'e fagoorra deddeebi'ee yoo ta'e amma garuu dhiyoo irratti argate quality of life isaa jijjiiramaa dhufe jechuudha. Standard of living isaa jechuudha. Fayyaa tajaajila fayyaa kanaan dura dhiyootti hin qabu yoo ta'e kun yoo dhufeef kanaaf warreen kun maal fida jechuudha? Akka inni biyya sana keessatti yoo mul'ate yookiin immoo biyya tokko keessatti yoo kun fooyya'aa dhufe maal ta'eera jechuudha? Macro economic goaliin achieved ta'aa dhufeera jennee fudhachuu dandeenya jechuudha. Kan biraa low unemployment hojii dhabaan muraasa qofa yoo ta'e namni hojii hin qabne nama muraasa yoo ta'e yoo xiqqeessuun danda'ame inni kunis kan ittiin macro economic biyya tokko qoramudha jechuudha. Low inflation qaala'insi jireenyaa muraasa yoo ta'e to'atamuu kan danda'u yoo ta'e inni kunillee guddinni biyya tokko achieved ta'eera jennee ibsuu dandeenya.